ደስ አላችሁ። ሀይሚና ብሩኬ መለያየት የምትፈልጉ የምትደስቱ እንኳን ደስ አለሽ ብላችሁ የምትንጨበጨቡት ሁሉ እንኳን ደስ አላችሁ ሊላቸው ነበር። አትደስቱ። እነሱ ተለያይቶ አይለዩ፣ መቼም አይለዩ። ይሄን አውቁ። የጨበጨባችሁም የደሰታችሁም ሁሉም እንደ ደሰታችሁ አትቀሩ። ሁሉም ነገር ታልፋለች፣ ትቆያለች እንጂ ጊዜ ትፈልጋለች። እውነቴ ነው፣ የምሬን ነው። አትደስቱ። እነሱ ሀይሜ ከሀገር ከወጣች ማለት ብሩኬና ሀይሜ ተለያየቱ ማለት አይደለም። ገባችሁ? አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኒ አክም ጅርተኒ ኡመተ ቃሊ ኡመተ ቀሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ? አለን። ብዙ ሰዎች የለቀሳችሁ ነው፣ የጨዋችሁ ነው። እነሱን አንድነት የምትፈልጉ ብዙ ሰዎች አንዳንድ ጊዜ ሰከን ይበሉ እስኪ። እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ሰከን ይበሉ። ያልፋል ሁሉም ነገር። ያላችሁ ቦታ እዩ እስኪ። ነፃነት የለም። ትጮዋላችሁ፣ ትናደዳላችሁ፣ ይደብራል። እኔ እውነቴ ነው ብላችሁ ብሩኬ አርጌ ጀሱ ባይተኮ አኒ ካሌ ሰንቦይ ሀራም ቦይ ብሩኬ ላሊ ጀቹ ማልቱ ነቦሲሴ ኢረነት ይሳቲ ማለ የወርጊተኒ ጅራተኒ ቦይ ብሩኬን ቦይ ጀቹ ijisaatti dhidhiiteera jechuudha. Boo'ee ijisaa dhidhiiteera. Yoo argitanitti ragaa jettanii yoo viidiyoo sana ilaaltanii jiraattanii jechuudha. Ani kaleessa hin ilaalle sirriitti har'an ilaalee jechuudha. Baay'ee tokko hin gadde. Yoo ishee arge silan taa'u taalee ka'e lafarraa cinqitis akkamii keessa jira Burukee? Maaliif dhugaatiin jaallataatii, dhugaatiin jaalala dhugaa Haayimeef qabaatiitii jechuudha. Yoo iji isaan inni fakkaatu argitaniittu, fuulli isaas kan inni fakkaatu argitaniittu, namoonni gariin immoo faraddan jirtu. Akkam deemi jedhee akkam faqqadee warri jettanis jirtu. Warris waan baay'ee haasoftu. Sinittiin ilaalamu. Akkuma itti ufetti namni farada, namni hundunu akkuma isatti fakkaatetti naasaa jira miti akkanatti fakkaatetti, amma akkasuma namattis gizee hunda farannu. Maaliif jaallatee miti? Maal godhare? Kadhannaanis fatama gaafannaanis faayidaa dhabnaani abdii kutate. Garuu immoo homaa miti. Sanas ta'e sanas Haayimeen biyyarraa baate jechuun Burukeetiin addaan baate jechuun miti. Gizee tokko namni maal akka ta'eyyuu torbee lama walirraa siiqan mi'aayinetii walii. Ammam namni waliif faayidaa qaba, ammam namni waliif bu'aa akka qabu barachuunis bareedaadha gizee tokko jechuudha. Akkuma argitan Haayimeen deemtee jirti. Akkuma argitan ishee boostii godhetee, ijoollee boostii godheen barree ani tuktukii isheelleen arganne boostii makanan argee akkatti qursiin gizee iyyaatullee akkuma argitan kana isheen gatiitti isheerra jira. Shaanxaan isheellee inni ittiin boostii godhameeru. Dhugaatee sobatee hin barre. Egaa kunooti. Saatii sanaaf duubarra ka'e natti fakkaate asanii waan asanaan biseensee maalumaafiyyuu asanillee nama gaddisiisa. Haayimee fi Burukeen addaan ba'anii gammachuu godhattee jiraatte jedhee hin yaadu. Garuu kan yaaddee karaarra buustee jirta. Waan karoorsattee kaate. Haayimee dhabuun akka miidhaa ta'e argita jettee aadattamti. Kanaafuu asan kaawwan kee hunduu sii milkaa'ee jira har'aaf milkootee jirta. Garuuf immoo booruuf immoo milkiin qabduu jechuudha. Gooddanyaa koo dhugaa jettee ittiin aadattu gaafa dura. Gooddanyaa dhugaa otoo taate laphee Burukee akkas cabsitee Burukee akkas biitee toon ta'in namni balleessaa gooddanyaa keetii gorsitee deebisuu dandeessaa, itti duttee deebisuu dandeessaa. Ati hangafaa. Kanaafuu
Buruukeen balleessa irratti har'a haimee tabaabartee faanarra dhaabattee waan hundaa qixeessitee gaggeessitee bakka gaggeessaa gizee geessu maaf dhaabattee laaltaa basboorarraan fuutuu jechaa jira akkuma argitaniittu. Dura dabarsitee otoo isheen kana hundaan hojjetiin ture anatti himtuu burukeetti dura dabarsitee jechuudha. Yoo dhugaa isaan tokko ta'uun si gammachiisa yoo ta'e jechuudha. Gizee tokko xalaanni fagootti isinii dhufu. Xalaanni dhugaa rabbiiti wallaahi. Xalaanni gara isin eegina xalaatatti beektu. Wadaa jammoon beektan isa si fakkaatee isa si wajjiniin nyaatee isa wajjiniin kolfee isa si wajjiniin taphatee isa yeroo baay'ee si wajjiniin dabarsetuyyuu xalaata keessanii malee xalaata gara isin eegina isin. Xalaanni keessan har'a wadaajee keessanidha. Isa si fakkaatee isa si wajjiniin nyaatee isa si wajjiniin kolfee karaa ati baatu karaa ati galtu beeku isa eeggadhu har'a. Ati isa gara isin eeggatiin xalaatatti beekta. Isa si wajjiniin kolfoo akkamitti beekta? Kan inni tumatee si madeesse malee akka shookii ca'an inni si godhe malee hin beektuu jechuudha. Har'a burukeetiin ajjeesse asan haimeetiin addaan baasee bira dhaabatee haizoo jedhee tabaabbaree otoo inni kanan godhe lakki haimee kun miti aarsaa kaffalteetta jaalala kanatti asiin geessista. Nam tokko immoo dogongoruu qaba. Dogongora kana immoo walii dhiisamuu waanuma jiru ilma namaati. Rabbiyyuun hanyaanneen dhunne namaa dhiisa mukaan ilma namaa miti dhiise otoo jette dandeessa jechuudha asan. Hundaa karaa astakaakaltee fixxee fi har'addee gaggeessaatti hambisii basboorarraa fuudhii kaniin si waamee fi akkati gaggeessituuf miti akkati hambistuuf yoo maaliif dura dabarsitee kana hin jenne hamma miidhamta haimee dhabdee haimeetiin addaan baatee akkati miidhamtu argita haimeen akka maal taate argita jettee gizee yaadattu sana har'a milkeeffattee jechuudha. Har'a milkeeffatte dhugaa rabbi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Kanaa gooddeenyeetiin kanaa waliin guddatanii waliin nyaatanii waliin dhuganii waliin taphatanii waliin baratanii waliin biyyoo daakanii kanaa akkasii homaa miti. Har'aati haimee gaggeessiteef haimeen addaan baate burukeerraa jechuu miti. Yoo rabbi sila kan walii godheeratee eessayyuu deebisee walitti fidanii yoo sila hawwaliitisi akkuma dura isaanii walitti fide rabbiin boorus akkasuma naannessee walitti isaan fide isaanii. Kana yaadadhu kanas qabadhu achitti. Garuu eelaa guddaan booru gaabbitee eddeetti hin arganne sumatti hafe amma eelaan dhugaa rabbii burukeellee dhabde gooddaniyatii keessan abdanii isin lamaanittu har'aan qabdee akka xarafa koon geenye siin jedhee sitti mee jira miti ree burukeen akkuma argite anaanuu nan argitu jette jirta. Ija maaliin itti baata ree asa dhugaan qabdu wallaahi ija akkamiin itti baatayyuu kan dhokattee jiraattu malee hirmee kee muluu han dhokattee jiraattu yoo dingata karaa walitti siin fide malee kana bari har'a hiriyyaa kee karaa laphee cabsitee hiriyyaa kee boqoo gadi cabsitee nama gaddisiisa dhugaa rabbii waan hojjette. Obboleessi isheeyyuu gaafa isheen deemuuf kaatu akka isheen hin deemneef jala bu'ee burukeen gaafa qoratu fidee burukeetti sarakkabee deeme. Obboleessi ishee tiruun isheeyyuu laphee ishee cabuu akka hin barbaanneefidha. Sii galee ati immoo har'a gaggeessitee chawu jettee waan hunda fixxee fecha abattee afaan korraa baheera akka jedhamu waan baay'ee haasoftaa jechuudha. Kanaafiyyuu maalumaafiyyuu homaa miti. Abshir guyyaan tokko numa jirti. Warra walakkaan immoo isaan tokkinne andinnata isaanii barbaadanii warri bu'aa bultanii warri maraachaa bultanii jirtu taragaagga'a. Ufuma keessanii bakka jirtanillee of ilaala. Dura of jaalladhaa dabarsaati. Dhugaa rabbii of jaalladhaa dabarsaati. Amma yoomitti cinqitiin eddee jirtan ilaala. Amma yoomitti dararaa. Kanaafuu taragaagga'a obsa. Warri immoo alhamdulillah gammadanii cinqiirra jirtanii lafa dhiittanii shubbistanii akka gammadanitti hin naftanii boorus sarrasinitti nima kanarra dedeebise akka gammadanitti akka lafa dhiittanitti naftan akka sanatti naftan guyyaa tokko gammachuu dhufa kan kolfe akka kolfeetti nafu
hangammadees akka gammadeetti nafu kana beeka guyyaa tokko isaan maalis oote walitti rabbi naannessa ta'a wayin immoo hin beektani wajii rabbii mitiire kanaafiyyuu omaa miti ijoolleen keenya warri cinqamaa jirtanii cinqamiina du'aayii godha kan rabbii caala wanta waa maalumattuu kan rabbiiti caala garuu baay'ee nama gaddisiisa.